Yaanni koosii waliin qofa kanaafan gara keetti marmara. Jireenya kee keessatti naafa taatee dhalachuun cubbuu miti. Garuu jireenya naafaa yoo jiraatte sumaaf rakkoodha. Jireenya dhala namaa keessatti wantoota baay'eetu nama qunnama. Haa ta'u iyyuu malee isa darbuuf murteessaan dhala namaati. Maqaan koo Ayyaanaan jedhama. Kanan dhaladhee guddadhe dachee Oromiyaati. Akkuma nama tokkootti jireenya koof murteessoodha warreen jedhaman guuttachuuf ganamaa fi galgala hojjechuun eegale. Ani haadhaa fi abbaa hin qabu. Qofuma kiyyan gala. Sababa ani itti haadhaa fi abbaa koo dhabe beekuu baadhus akkoon koo addunyaa kanarraa haati koo fi abbaan koo akka boqotanii jiran dargii keessa lola deemanii achiin akka hafan natti himtee turte. Guyyaa tokko teessiftee akkamitti akka isaan du'anis natti himtus amanuu baadhus jireenya waa'ee isaanii dhiisee kan koo yaaduun eegale. Hiriyaa Caalaa jedhamuu qaba. Isa faana ganamaa fi galgala waliin dubbanna. Waan goonuu fi yaannus walitti himna. Anis ta'e Caalaan jireenya keenya keessatti jijjiiramuu qabnaa jenna. Yaada gargaarsaa fi yookaas harka namaarraa homaan barbaannu ofii keenya hojjennee guddachuu qabnaa jenna. Hiriyyaan koo Caalaan yaada tokko fide. Finyoo dhoofnee akka gurgurannu naan jedhe. Anis tole jedhee hojjechuu qabnaan jedhe. Garuu isa dursa finyoo dha'uudhaaf wanti nama barbaachisu keeshaan bitamuu qaba. Keeshaa bituuf immoo maallaqni jiraachuu qaba. Maal gochuunaaf malaree marga mataatti baadhee magaalaa keessa deddeebi'ee qarshii 5 gurguradheen dhufe. Namni gargaarsa hin qabne ana yoo ta'e malee Caalaan maatii isaarraa gargaarama. Anis qarshii sanaan keeshaa bitee finyoo dha'uu eegalle. Adeemsa keessa anaa fi Caalaan qabeenya hedduu horanne, baay'ees arganne. Jireenya koo keessatti baankii waan jedhamu hin beeku. Maal akka ta'es namni naa ibsee hin jiru. Maallaqan argadhu hundumaa harkatti baadhee oolee gala. Caalaan waan hojjetee galu hundumaa fuudhee gara harmeessaa deema. Harmeensaa mana baankii deemtee walitti qabdiifi namoonni baay'eenis erga nu baranii hojii boonsaa keenyatti baay'ee gammadu. Nutis dhoofnee manattis geessaafi turre. Kanuma keessa Caalaan qarshii kiyya keessaa walakkaa irbaata nyaannee walakkaa immoo bor kan keetiin nyaannaa naan jedhe. Anis tole jedhee waliif gallee walakkaa qarshiin argate keessaa itti irbaata nyaannee akkasumas kan koo bulee ittiin nyaannaa jennee galle. Haaluma kanaan Caalaan qarshii guyyaatti hojjeturraa kan ka'e yeroo kaan yookiis kan biraa baateen deemu. Ani garuu hunduma qarshii koo baadheen deema. Akkoo kootti yoon kennadhe na jalaa fixuu dandeessi jedhee waan hin shakkuuf kiisuma kiyya abdadhee ofis amaneen jiraadha. Osoma kanaan jiruu mana nyaataa anaa fi Caalaan keessa nyaannu yeroo hedduu waan nu beekaniif nuyis achii fayyadamna, nuyis beeku. Baay'ee akkas jedhu mucaan kun firan qabu osoo baankii godhate malee ni saamama hattuuni fixuu dandeessi harkaan fudhattee jedhu. Ani jireenya koo keessatti hattuu waan jedhamu hin beeku. Anaa fi Caalaan osoma kanaan jirru qarshii kumaatamaan lakkaa'amu erga horanne akkas jennee mari'anne biyya faranjii deemuu qabnaa naan jedhe Caalaan. Anis faranjii waan jedhamu hin beeku. Tole jedhee itti waliif gallee anis innis kaanee viizaa bitachuu deemnaa jenne. Gaafa qophoofnu harmeen isaa akkas nuun jette, natu isiniif bita malee isin miti, isin daa'ima maal beektuu nuun jette. Akkoo keetti himi garuu isa dursaa naan jette. Anis tole jedhee deeme. Anis deemeen akkoo kootti hime. Akkuma jalqaba isiniif kaase mana nyaataa anaa fi Caalaan keessa fayyadamnu guutummaa guutuutti akkan qarshii harkatti baadhu beeku. Mucaan hiriyyaa abbaa hoteela sanaa akka viizaa baasu yookaas gurguru nutti himani. Nutis tole jennee bitachuu deemne. Akkuma carraa guyyaa nuti barbaannetti waan hin arganneef kana dhiisnee Iddoo biraa deemuu qabnaa jennee murteessine. Anaa fi harmee Caalaa Caalaa jennee deemsa eegalle. Karaa gubbaa erga geenye waan aduun nutti dhi'eef lafa ciisichaa qabannee buluu qabnaa jenne. Anaa fi jireenya koo keessatti mucaa baadiyyaati. Baadiyyaattan dhaladhe, baadiyyaattan gudadhe. Lafa ciisicha tokko nama 10 taanee bulla. As magaalaa garuu lafa ciisicha tokko guddaas ta'e xiqqaa nama tokko feyyamama. Anis ta'e Caalaan harmeensaas kutaa ciisicha garaagaraa qabannee buluu eegalle. Ani akkuman isiniif jedhe hattuu waan jedhamu bineensa moo maalii jedheen of shakka yeroo hundumaa. Haaluma kanaan lafan ciisutti ol natti seenanii waan qabdu fidi yookaas si ajjeefnaa naan jedhani. Anis lubbuu kiyyarra homtinuu waan hin caalleef waan qabu hundumaa fuudheetti kenne. Caalaan ganama fiigee dhufe ka hin deemnaa naan jedhe. Ani hin deemu sicha abdiin qabuun jedheeni. Baay'ee rifatee akkas naan jedhe. Abdiin qabuun jedhiin siif ammayyuu abdiin jiraa naan jedhe. Haamilee natti turee baay'ees nan gadde. Maaliif akkas gadditee naan jedhe. Qarshii koo waggaa meeqa si wajjin itti dadhabe hunduma isaa narraa fudhatanii halkan mana natti seenaniin jedhe. Innis fiigee harmee isaatti hime. Si biras dhufanii galgalallee anas doorsisanii ani homaayyoo harkaa dhabnaan deemanii naan jette. Akkas jettee waamte Caalaa jette harmeen isaa. Ayyaanaan hiriyyaa kee miti maaliif dursa natti hin himne? Baankii waan jedhamu beektaa naan jette. Lakkin jedheeni. Baay'ee aartee baay'ees gadditee ani kiisii duwwaa ta'eera isin deemaan jedhe. Sababa kana gidduutti sa'aatiin itti ga'eef deemsa eegalanii. Anis jireenya koo ganamaattan deebi'e. Ka'een jireenya ulfaataa keessan seene. Jireenya ulfaataa sana keessattis naaf darbuu dide. Erga Caalaan narraa fagaatee hiriyyaa kan biraan baafanne baay'ee sin gadde. Osooma kanaan jiruu jireenya baay'ee ulfaatu fokkisaa keessa seenee bilbila Caalaa karaa sooshaal miidiyaa feesbuukiin barbaadee argadhe nan dubbise. Maaloo ani jireenya baay'ee ulfaatu keessa galeera. Kaleessa waliin nyaanneerra, kaleessa waliin guddanneerra. Har'a garuu haala naa mijeessi. Waggaa meeqayyuu haa ta'u hojjedheen siif kaffalaan jedhe. Inni garuu akkas naan jedhe. Qees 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 qees. Ati gowwaadha gatiin qabdu. Biyya kana yoo dhuftes jiraachuu hin dandeessu. Maallaqa hattuu sodaatte yookaas waan baankiin si jalaa nyaatu fakkeessitee of saamsiste. Kanaafuu ani waan si godhuu hin qabu. Akka barbaadde narratti hin dawwaniin an si wajjin haasa'uudhaaf yookaas si wajjin dubbachuudhaaf yeroo hin qabu. Kan akka kee kasala baatu, kan akka kee gowwaa wajjin deemii taphadhu, deemii haasa'i naan jedhe. Baay'ee keessi korommee gaddee deebi'ee boo'icha koo jalqabe. Sana booddee bilbila koorraan isa rimuuf godhee qofaa koo jiraachuu itti fufe. Osooma kanaan jiruu dhumarra qarshii walitti qabee buna daldaluun eegale. Daldala bunaa keessatti baay'een soorome. Jimmarraa fidee Finfinneetti nagaduu eegale. Baay'ee qabeenya horadhee nama guddaas nan ta'e, nan sooromes. Jireenyuma kana keessa osoo hin jiruu buna kumtaala kumaatamaan lakkaa'amu bitee hundumti isaa narraa bitamuu dide. Baay'ee gaddee osoma kanaan jiruu konkolaataan Jimmarraa ka'ee magaalaa Finfinnee dhufu buna naaf baatee osoo deemaa jiru hallayyaa seenee achumaan hafe. Ammas deebi'ee jireenya ulfaataa baay'ee gadadoo keessan jalqabe. Isa kaleessarra darbee har'a immoo kasala baadhee gurguruun eegale. Namoonni hedduunis kaleessa sooromteetta har'a garuu kana taate naan jechuun baay'ee isaanii natti kolfu, baay'ees immoo natti qoosu. Anis ammayyuu aduun koo ganama jedheen of amansiisa. Jireenya koo kana keessatti jiraachuus dadhabee sanarra darbee kophee qulqulleessuun jalqabe. Imimmaan koo harcaasee bifti koos jijjiiramee utuma kanaan jiru waanan dubbadhee fi waanan kaa'e deebi'ee fuudhuun dadhabe. Sammuun kiyyas maraatummaa keessa seene. Baay'ee waan natti himanis hin dhaga'u, hin beekullee baay'een ta'e. Sanuma keessatti abdiin jira jedheen of amansiisa. Sanarra darbee baay'ee jireenya ulfaataa keessa ta'e hangam lubbuu koo balleessuun ga'e. Deebi'ee akka daa'imaa marga mataatti baadheen gurguruu eegale. Baay'ees jireenya natti ulfaate. Haaluma kanaa keessa osoo hin jiruu lotoriin akka carraa magaalaa keenya dhufee gurguramuu eegale. Lotoriin sun birrii 2000 gurgurama. Ani kan qabu qarshii 1000. Qarshii 1000 akkoo koraa liqeeffadheen nan bite. Akkuma carraa abbaa carraa ta'een biyya Ameerikaa akkan deemu natti himame. Anis tole jedhee hunda qopheeffadhee akkoo koos wajjinis osoo mari'annuu dingata manaa baatee balaa dingataatiin akkoon koo na jalaa boqotte. Ani kaleessas haadhas ta'e abbaan qabu. Har'a immoo akkoon koos na dhiistee deemte. Baay'ee natti ulfaatee jireenya koo keessatti qofummaa akkani jiraadhu murteessee gadda akkoo koo xumureen gara deemsa kootti fufe. Caalaan akkuma isniin jedhe erga gaafachi deemee naa bilbileen beeku natu bilbilee fi sanuu na arrabse. Har'a garuu akkan Ameerikaa deemu maalirraa akka dhaga'een beeku naa bilbilee akkas naan jedhe. Anis bilbila nan kaase. Abeet Caalaa, kongiraa siif gammadeera ayyaana. Maalan argadhee Caalaa? Maal ati har'a dhufta miti biyya Ameerikaa? Tolee ayyee galatoomi jedheen bilbila koratti cufadhe. Ani sa'aatiin kiyya waan natti ga'eef hundumaa qopheeffadheen deemsa eegale. Ergan biyya Ameerikaa ga'e shaanxaa koo akka Caalaan baatu naaf ajaje. Anis ija kooti moo kan biraadha jedhee rifadhe. Edaa inni akkanaaf hojjetaa ta'uu ani hin beeku. Anis mana naaf kenne abbaan qabeenyaa keessa deemee jiraachuun eegale. Akkas naan jedhe natti hime gaafa na biraa deemu. Caalaan guyyaa irraati kaasee hojjetaa keetii si jalatti bulaa akka barbaadde ergachuu dandeessaa naan jedhe. Jireenyaan eegale. Erga gaafa natti deemeeti Caalaan baay'ee jalaafa, baay'ee na sodaata, hin qaanfata. Jechoota inni naan jedhes keessa koo jiru. Haa ta'u iyyuu malee abdii qabaachuu kootu har'a na milkeessi jira. Kanaafuu galata Waaqayyoo ani cinqii keessaan ba'e. Jireenya dhiphinaa fi gadadoo keessaa ani har'a cinqii keessaan ba'e. Osoon kaleessaa akka cinqii fi abdii kuteera ta'e har'a jireenya kana hin jiraadhu. Har'a garuu cinqii keessaan ba'e, abdiinis anaaf jira. Garuu addunyaan kun cinqiin guutamtuudha. Sooressa biras cinqiitu jira, hiyyeessa biras cinqiitu jira. Cinqii kana keessaa garuu ati ba'uudhaaf abdii qabaachuu qabda. Kanaafuu inni cinqii keessaa na baasee har'a na milkeesse galataa fudhatu. Ani cinqii keessaan ba'e. Gorsa bareedduu kana fudhadhume. Gufuun baay'atteef hin kuftu, oduu baay'ee dhageesseef deemsan dhaabdu. Ati garuu gaafa hundumaa abdii kee hin kutin. Hiriyyaan si dhiisee deemuu danda'a. Firris maatiinis sanuma. Wanti qabeenya addunyaa irra argamuu fi hin argamnes sanuma. Ati garuu nama kaayyoo ta'e. Gabaabaatti ergaa keeti gaafa hundumaa cinqii keessaa ba'uudhaaf of taatee jiraachuudha, abdii horachuudha. Wanti namni keessaa hin baane addunyaa kanarra hin jiru. Gabaabaatti horaa bulaa. Qopheessituu fi sagaleessituun Saaraa Balaay. Dhaamsa ani qabu subscribe chaanalii kanarratti asoosama gaggabaabaa, odeeffannoo guyyaa, seenaa namootaa, akkasumas seenaawwan jaalalaa, xalayaa jaalalaa, walaloo fi diraamaa argachuu barbaaddan subscribe godhaa nu hordofaa. Horaa bulaa. Itti deddeebitee nattaasifta si qofaatu bareema.